Sagalee Waaqayyoo keessaatii Mootota isa duraa boqonnaa 18 lakkoofsa 17 kaasee nan dubbisa, akkana jedha. Ahaab yommuu Eeliyaasiin arge, "Edaa tii inni Israa'eliin rakkisu?" jedheen. Eeliyaas immoo deebisee fi "Sii fi hortee abbaa keetu Ba'aal duukaa bu'ee abboommii Waaqayyoo dhiisuudhaan Israa'elitti rakkina fide malee ani rakkina itti hin finne. Egaa amma nama ergiitii Israa'elota hundumaa raajota Ba'aal 450, akkasumas raajota Asheeraa waaqayyittii tolfamtuu 400 warra maaddii Ezaabeel irraa nyaatan sana tulluu Qarmeelewoos irratti walitti anaaf qabi" jedhe. Kanarratti Ahaab Israa'eloota hundumaatti nama ergee tulluu Qarmeloos gubbaatti raajota sana walitti ni qabsiise. Eeliyaas yommus namoota sana hundumaa duratti ba'ee, "Hamma yoomiitti yaadni keessan wallaalamii ta'ee ta'a? Gooftichi Israa'el Waaqayyoodha yoo ta'e isa duukaa bu'aa. Yookiis Ba'aaltu Waaqayyoodha yoo ta'e isa duukaa bu'aa" isaaniin jedhe. Jarri garuu waan tokkollee hin dubbanne jedha. Asirratti jecha keessa koo tuqe yookiin immoo irratti hin dubbadha yoo ta'e barbaade, "Gooftichi Israa'el Waaqayyoodha yoo ta'e isa duukaa bu'aadha." Iddoon kun iddootti sabni Israa'el biyya kakuu sana Kana'aan galanii waggaa 500 booddeedha. Asirratti sababiin rakkina biyya sanatti fide namoota qulqulloota Waaqayyooti jedhaniiti yaadu. Asitti Ahaab kun egaa mootii Israa'eloota keessaa baay'ee mootii jallaa, mootiin akkasaa hin jiru jedhaan sagalee Waaqayyoo namni gadi fageessanii beekan. Gaddisiisu, namoonni Israa'el kun egaa iddoo kana yeroo biyya Kana'aan kana keessa yeroo jiraatanii yookiin Bal'aamiin ni waaqessanii yookiin immoo Waaqayyoon ni waaqessanii, lamaan isaayyuu wal duukaa geggeessu. Asirratti egaa Eeliyaas "Hamma yoomiitti yaadni keessan wallaalamii ta'aa?" jedha. "Hamma yoomiitti waliin dhooftuu? Kottaa, Waaqayyo Israa'el Waaqayyo immoo Waaqa dhugaadha yoo ta'e isa duukaa bu'aa malee waliin hin rukutinaa" jedha. Haa ta'u malee garuu maddi rakkoo sanaa jaruma warra waaqa tolfamaa kana waaqessan ta'aniitu jiraniiti. Seera Moototaa kana yoo laaltanii gara booddee isaatti deebitanii, namoota Waaqayyoo ari'atu, namootuma rakkina hin finne, namoota qulqulloota raajota Waaqayyoo hin ajjeesu turani. Maaliif? "Sababii keessaniif rakkinni kun nutti dhufe" jedhu. Haa ta'u malee garuu maddi rakkoo suni warruma nama ajjeesan sana ture. Kanaaf egaa har'a addaan baafachuun barbaachisaadha jedha Eeliyaas saba kanaan. "Addaan baafadhaa, guyyaan itti addaan baafachuun hin danda'amne hin jiraataa" jechuu waan jedhu fakkaata. Yeroo kana jedhu egaa akkuma sagalee Waaqayyoo amma keessatti dubbisame, namni Eeliyaasiin mormes, namni qalbii jijjiirrates hin turre. Sababni isaas "Rakkina kana kan nutti fide sidha" jedhaniiti raajota warra kaan ajjeesanii fixaniiti amma gaa Eeliyaasiin iyyuu ajjeesuudhaaf barbaadu. Kanaaf Waaqa kana adda baasuudhaaf filatee jechaadha Eeliyaas iddoo kanatti. Maal godha? "Kottaa" jedhe egaa, "Kottaa, gara tulluutti ol baanaa, gara tulluu Qarmeloos irratti ol baaneeti Waaqni dhugaan isa kam akka ta'eeti addaan baafannaa" jedheeti raajota sobduu 450ni akkuma sagalee Waaqayyoo keessatti gaabbeenu yeroo baay'ee si dubbisannee nu lallabamu Eeliyaas tokko wajjin wal mormuu dhufanii jechaadha. Waaqa dhugaan har'a adda ba'aa. Raajoti kun nama tokkittiin nama 450 wajjin wal dorgomuu deema, ilaalaa. Baay'ee kan nama dhibu garuu bara keenya kanatti yoo ilaalle raajonni sobdoonni kun hin baay'atu. Garmalee baay'atu. Ilaalaa 1 450 jechaadha. Akkuma sagalee Waaqayyoo keessatti beennu gaa, Waaqni inni abiddaan deebisu suni inni Waaqa dhugaadhaa jedhanii walii galan. Yeroo akkas jedhanii filatan egaa warri raajota sobduu kun hin gammadan. Saba isaa fi bakakkaa waan ta'eef, egaa akkuma beektan bakakkaa Waaqarraa gadi bu'aa, inni abiddaan dhufeeti aarsaa keenya fudhata jedhanii yaadu turan. Maaliif jarri kun warra namoota qulqulloota hin jaallanne, warra namoota qulqulluu ari'anii balleessan, badii karaa isaanii dhufe nama biraatti qabatanii nama biraa balleessuudhaaf warra adeeman waan ta'aniitiif, yoo Waaqayyo nama gargaaree baay'inaaf xiqqee miti. Waaqayyo yeroo tokko tokko, yaa obboloottan koo, warra baay'ee dura wajjin deemna. Dubbiin baay'inaaf xiqqoo miti. Dubbiin nama isa Waaqayyo dhugaa qabatee deemu duwwaadha. Eeyyee. Jarri hundinuu kana yommuu argan adda isaaniitiin gombifamanii sagalee guddaadhaan, "Gooftichi kun Waaqayyoodha, gooftichi kun Waaqayyoodha," jedhanii, dhumarratti iddii abiddi ba'ee aarsaa Eliyaasiin simate. Ansaanii gaa yaa iyyanii dadhabaniittuma dhiisanii, keessisaa baay'ee gadi lixu, baay'ee dubbisuu hin feene. Hundumti keenya iyyuu hin beekna, ergaan koo isa kana waan ta'eef. Waaqayyo abiddaan deebisee jira. Amma Waaqayyo inni dhugaan adda ba'eera. Waaqayyo adda ba'eera. Haa ta'u malee garuu ammayyuu fudhachuu hin dandeenye jarri sun. Yeroo sana yeroo taa'ee ilaalu, yeroo sana waaqolii akka sagalee Waaqayyoo kana amma iddoo amma dubbisan kanarratti yoo ilaallu waaqolii sadiidha. Isaanii garuu waaqni tolfamaan meeqadha laata? Lakkoofnee fixuu hin dandeenyu, obboloota. Waaqa tolfamaa jechuun jireenya namootaa keessatti iddoo guddaa kan qabate jechuudha. Jireenya ilmaan namaa keessatti iddoo guddaa qabachuu kan danda'u yookiin kan qabaachuu qabu Waaqayyo duwwaadha, obboloota. Har'a lakkoofsan qabu waaqni tolfamaan. Hammuma waaqni tolfamaan kun baay'atu gidiraaf dhiphinni sin baay'ata jechaadha biyya lafaa irratti. Sababni isaas waaqni tolfamaan furmaata laachuu hin danda'u waan ta'eef. Eeyyee. Ermiyaas boqonnaa 5 lakkoofsa 10 fi 11 akkas jedha waa'ee Waaqayyo. Waaqayyo garuu Waaqayyo isa dhugaatii, inni Waaqayyo isa jiraataadha. Mootiin bara baraatis yommuu inni dheekkamu lafti ni raafamtii, sabni lafarraas aarii isaa isa boba'aa duraa dhaabbachuu hin danda'u. Kanaaf waaqayyooliin warri bantiiwwan waaqaa fi lafaa hin uumin kun waaqa jalaa lafarraa ni badu jedhii isaanitti hime. Har'a namni waaqa isaa godhatee kana deemu waaqa isa waaqaaf lafa uume tun ta'in waaqa tolfamaa, waaqa badudha. Inni kun immoo biyyatti abaarsa fida jechaadha. Waaqayyo nu haa gargaaru. Isa kana gaa Eeliyaas, "Gooftichi Israa'el Waaqayyoodha yoo ta'e isa duukaa bu'aa." Waaqayyo Israa'el, Waaqayyo inni dhugaan amma addaan yoo baafattanii isa duukaa deemtan sinii wayyaa. Waliin rukutuun, waliin makaan kun humaa naman fayyadu. Iddii Waaqayyo gara mana isaatti nu waamee, iddii gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fannoo Qaraanioo irratti ol ba'ee abbaa isaa wajjin walitti nu araarsee, anis anaafis duuteetta jennee itti kooluu gallee, hammam Waaqa isa dhugaa kana duwwaa hammam akka deemnu kunii fi duwwaa Waaqayyo duwwaatu beeka, obboloota. Yeroo tokko tokko waaqa tolfamaa yeroo jennu akkuma jara kanaa gombifamnee sagaduu fi dhiisuu maluu dandeenya. Haa ta'u malee garuu wanti jireenya keenya keessatti iddoo olaanaa qabate Waaqayyoo bira darbee inni waaqa tolfamaadha. Nu gargaaruu hin danda'u jechaadha. Dhumni keenyas abdii hin qabu. Cubbamtoota ta'uu keenya iddii hubannee, qalbii jijjiirrannee, Yesuus fayyisaa lubbuu keenyaa goonee iddii simannee, gara isaa fakkaachuutti guddachuuf Yesuus duukaa bu'uun malee filmaata biraa hin qabnu. Yeroo sigaa Waaqayyo Waaqa dhugaa duukaan jira. Waaqayyo Waaqa dhugaa duukaa bu'een jira kan jechuu dandeenyu afaan guuttannee. Inni dhugaan adda bahee jira. Waaqni inni abiddaan deebisu Waaqa dhugaadha. Tarii jarri kun dhuguma Waaqa dhugaa kana duukaa bu'aniiru jennee yoo gara booddeetti deebinee ilaalle hin argina maal akka ta'e. Maal jedhaa? Maarqos boqonnaa 12 lakkoofsa 29 fi 30 keessatti Yesuus deebisee, "Inni hundumaarraa caalu, 'Dhaga'i yaa Israa'el, gooftichi Waaqayyo keenya kophaasaa gooftaadha. Atis Waaqayyo kee goofticha garaa kee guutuudhaan, jireenya kee guutuudhaan, yaada kee guutuudhaan, humna kee guutuudhaan jaallachuutu siif ta'a,' jedha. Maaliif? Waaqni dhugaan isadha waan ta'eef. Waaqni yaada keenya, tarii yaada keenyaa Waaqayyoon jaallanne, humna keenyaa waan biraa jaallachuu dandeenya jechaadha. Wayin garaa keenyaa Waaqayyoon jaallannee, sammuu keenyaa waan biraa jaallachuu dandeenya jechaadha. Asirratti garuu dhibbaa dhibbatti eenyummaan keessan hundumtuutii jaalala Waaqayyootiin haa guutamu jechuu isaati. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis. Mootota Isa Duraa boqonnaa 18, 19 irratti yeroo dhufnee ilaallu, mootii amma gaa Ahaab inni sila raajota sobdoota sana tulluu Qarmaaliyoos irratti walitti qabee, Waaqayyoonni dhugaan maal akka ta'e iddii adda baay'ee booddee, amma immoo gabaasa gabaasuu deemaa jechaadha. Maaliif? Maaddii Izaabeel irraatii nyaatu turanii warri raajonni sobdoonni kun. Har'as biyya lafaa kanarratti maaddota mootummaarraa nyaatanii hojii sobaatiin namoota kan fixan jiru biyya lafaarra. Inni dhugaa ta'e isa akka warra badii dalageetti fudhatama. Inni dhugaan gidiraa fi dhiphina arga, warri sobdoonni garuu maaddii mootummaarraatii nyaatu. Amma garuuti maaltu ta'a? Ahaab egaa mootii jallaan kun maal godha? Deebiseeti Ezaabeelitti deemee gabaasa gabaasa gaa, amma akkas godhe, Eliyaas akkas godhe, kunoo raajonni kee ammi warri maaddii kee irraa nyaatan hundumti isaanii dhumaniiru. Gudii taane jechuun isaa nafu ture. Edaa Waaqayyoo dhugaan isa kana, kottu har'a kaafnee isa kana waaqessinaan jenne. Lakkii, gudii nu godhe, nu salphise jedhaniiti waan naqee akkas jedhee gabaasitti fakkaata. Kanaafi Ermiyaasitti ergaa dhaamti jechaa dhagaa. Dubartittiin isheen Izaabeel jedhamtu sun akkanaa jedhe. Mootota Isa Duraa boqonnaa 19 lakkoofsa 1rraa kaasnee yoo dubbisne, Ahaab mootichi wanta Eeliyaas hojjete hundumaa, attamittis raajota Ba'aal hundumaa billaadhaan akka fixe Ezaabeel haadha manaa isaatti ni hime. Kanarratti Ezaabeel gara Eeliyaasitti nama ergitee, "Akkuma ati raajota Ba'aal fixxe, bor yoona yoon si ajjeesuudhaa baadhe waaqayyoolii ana haa ajjeesan," jette. Yommus Eeliyaas sodaatee lubbuusaa oolfachuudhaaf ka'ee ni baqate. Yihudaa keessaa mandara Bersheebaa yommuu ga'e, naannoo Naa'oosaa achitti dhiisee ofii isaatii lafa onaa keessa deemsa guyyaa tokkoo erga deemee booddee, muka akka dhandhansaa tokko jala ni taa'e. Achittis, "Ani abboota koorraa waan hin wayyineef amma na ga'aatii yaa Waaqayyo na ajjeesi," jedhee ni kadhate jedha. Iddoo kanatti baay'ee garaa namaa dhukkubsa. Ilaalaa, namichi inni kun nama raajii beekamaa, nama Waaqayyo wajjiniin addaaf addatti walitti dubbatu, nama wanta Waaqayyoon abboomu jechaadha. Namni kun nama akka aduun akka bokkaan hin roobnee fi akka caamuuf akka roobu waaqarraallee abiddi bu'ee aarsaa isaa fudhate. Sa'a muraasa dura Eliyaas tulluu mo'ichaa isa guddaa sanarra ture. Amma abidda waaqarraa gadi bu'ee aarsaa isaa sana simatutti. Amma garuu namni kun takkatuudhuma hunkutaa'eeti immoo du'a kadhata na ajjeesi. Waaqayyo nu haa gargaaru. Maali laata? Hammuma kanatti isa akkana kan godhe. Ani abboota koorra waan hin wayyineef amma na ga'aatii yaa Waaqayyo na ajjeesi jedhee ni kadhate. Nama Waaqayyo karoora addaa qabu. Namni illee namni Waaqayyoo kun egaa namoota fayyaadhaan ol fudhataman keessaa isa tokko ture. Waaqayyo garuu ammayyuu karoora qaba waan ittiin hojjetu. Yeroo tokko tokko yaa obboloottan koo inni mogolee nu buusee abdii nu kutachiisu kun maalidha laata? Humna Waaqayyoo irraa hirkachuu dhaabee laata? Dinqii kaleessa nuuf godhee fi nuun godhee irraanfannaa laata? Humnaaf jabina keenya irratti hirkachuu eegallaa laata? Yookiin immoo kophaa keenya waan hundumaa furmaata kennina jennee halkanii fi guyyaa boqonnaa malee amaaneeti humni keenya nu keessaa dhumeetii laata? Warri kun hammuma tasaatti ijji keenya Waaqayyo irraa akka kaasnu gochuu danda'u. Namni gaafa hubannaaf ogummaa isaatti hirkachuu jalqabu, namni gaafa Waaqayyo isa kaleessa isa gargaareetti hirkatee bowwaa keessaa bahee sana irraanfatu, yookiin immoo humnuma Waaqayyoo jabaa ta'uusaa yeroo itti dagatamu jiraata. Yeroo sana namni abdii kutateetii du'a kadhachuu danda'a. Macaafa Fakkeenyaa boqonnaa 3 lakkoofsa 5 fi 7 irraa akkas jedha. Garaa kee guutuu Waaqayyoon amanadhu, hubannaa ofii keetiin hirkatin, karaa kee hundumaa isa yaadi, innis daandii kee siif ni qajeelcha. Ani ogummaa qaba ofiin hin jedhin, Waaqayyoon sodaadhu. Waan hundumaattis wanta hamaattis fagaadhu jedha. Waaqayyo nu haa gargaaru. Eeyyee. Yaa obboloottan koo, obboleettiin koo sila kadhachaa turte miti keen yeroo haalli nuuf mijatus yeroo haalli nuuf mijachuu baatus Waaqayyo gooftaa keenya. Ameen. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos isinis deebi'uu barbaadduu laata na biraa jedha miti warra duukaa buutota sana baay'een isaanii biraa dacha'an. Sababni isaas namni Yesuus duukaa bu'u hundumtuu namoota jireenya bara baraa barbaadu miti. Baay'een isaanii namootuma faayidaa biyya lafaa kana barbaadu yookiin dhukkubarraa fayyuuf yookiin nyaatanii quufuuf yookiin isinis deemuu barbaadduu jennaan maal jedhe Phexros? Eessa dhanna si dhiisnee dubbiin jireenyaa si harka jira. Yeroo tokko tokko yeroo wanta nuyi barbaanne bira yeroo geenyuti yeroo itti Waaqayyo nan barbaachisu jennu jira. Namoonni tokko tokko Waaqayyo wajjin han deemanii hamma wanti ta'e tokko isaaniif kaayyoo isaanii bira ga'aniif. Gaafa sana achi booddee Waaqayyo hin jiru. Maaliif achi booddee an jabaadha, ani beekaadha, ani waan hundumaa nan danda'aa jedhama. Waaqayyo nu haa gargaaru. Inni kun hin ta'u. Waaqayyo wajjiniin yoo ta'es yoo ta'uu baates Waaqayyo Waaqadha. Itti hirkachuun dirqamadha. Isa wajjiniin bara baraan jiraachuuf. Biyya lafaa kana akka barbaannetti waliin dhoofnee keessa darbuu dandeenya. Maaliif akkasumadha? Harki baay'een akkasuma waliin rukuta waan ta'eef. Dhugumaan Waaqayyo Waaqa keenya yoo ta'e, isa duukaa deemuudha. Isa duukaa deemuuf immoo waan inni jedhe raawwachuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maal jedhe? "Yoo na jaallattan maal godhaa?" jedhe. "Yoo na jaallattan abboommii koo eegaa" jedhe. Abboommichi salphaa badaa miti. Waa'uma lama: Waaqayyo Waaqa kee garaa kee guutuu, humna kee guutuu isa jaalladhu. Nama immoo akka ofii keetti jaalladhu. Rakkoo guddaa kan fidu gaa abboommii Waaqayyo kurnan kennee lamaan kana keessattidha kan isaan walitti qabaman. Akka fedhii keenyaa, akka barbaannetti yeroo itti karaa Waaqayyoo irraa jallannudha. Dubbiin kan badu. Nutti tolus nutti toluu baatus, an Waaqayyo koo wajjinan adeemaa yoo jedhe, Waaqayyo harka ijoollee isaa qabee numa geggeessa. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Anatti gargar baatanii waan tokkollee gochuu hin dandeessan jedha. Yohaannis boqonnaa 15:5 irratti. Anatti gargar baatanii waan tokkollee gochuu hin dandeessan. Nuyi maxxantoota jechaadha. Maxxantoota eenyu? Maxxantoota Yesuus. Maxxantoota biyya lafaa miti. Biyya lafaa kanarratti maxxantuun taanu. Biyya lafaa kanarratti maxxantuun taanu. Garuu Kiristoositti yoo maxxanne malee waan tokko gochuu hin dandeenyu. Humna hin qabnu jira. Asirratti gaa Eeliyaas irraatii haa barannu. Eeliyaas innis akkuma keenya nama ture, iddoo tokkotti miti. Innis akkuma keenya nama ture miti jedha. Yeroo itti baqate sana gaa Waaqayyo Eeliyaasiin cal jedhee hin ilaalle. Sokki gaa hin jenneeni. Waaqayyo hin ceephaanis kan nama dhufu. Kaleessa akkas hin turre miti. Kaleessa nama jabaa hin turre miti. Maaliif kufte? Maaliif akkas taate? Maaf abdii kutatte hin jenne badaa. Sababa isaa beeka waan ta'eef maal akkas isa godhe. Mootota isa duraa boqonnaa 19 lakkoofsa 5 amma 8tti yoo dubbisanne maal jedhaa? Inni jedha. Inni mukicha jala gadi ciisee rafaa utuu jiru, kunoo ergamaan Waaqayyoo tokko dhufee isa rurrukutee, "Ka'iitii nyaadhu" jedheeni. Yommus Eeliyaas dammaqee asiif achi ilaale, bixxillee barbadaa ibiddaarraa jiruu fi bishaan cuggee tokko mataa isaa duratti ni arge. Ka'ees bixxillichaa nyaatee bishaanichas dhugee deebi'ee ni rafe. Ergamaan Waaqayyoo sun si'a lammaffaa deebi'ee gara isaa dhufee isa rurrukutee, "Karaa fagoo waan adeemtuuf ka'iitii nyaadhu" jedheeni. Eeliyaasis yommus ka'ee ni nyaate, ni dhuges. Humna nyaatichi kenneefiinis guyyaa 40 fi halkan 40 hamma Siinaa tulluu Waaqayyootti ni adeeme jedha. Asirratti Waaqayyo waan tokko argee jechaadha rakkoosa, namni kun qaamaan dadhabeera jechaadha. Waaqayyo hir'ina namaa beeka. Eeyyee. Nama beela'ee tokko, nama beela'ee iddoo ciiseetii ka'uu dadhabe tokko, Gooftaa Yesuus si fayyisaa, ati jireenya bara baraa argattaa, mootummaa Waaqayyoo dhaqxa jedhanitti lallabuunii kan qabu. Dura lakkoosaa isa qaama isaa laamshesse, isa butuche kana, isa beela'e kana nyaachisi, obaasi, jabeessi. Yeechii booddee gurra qabaata si dhaga'uudhaaf. Waaqayyo nu haa gargaaru. Namoota durii biyya keenyaa yoo beektu, yeroo namni nama kadhatu, garuma utuu karaa deemtanii sittuu asumallee jiru, biyyuma kanallee jiru, garuu maal jedhu, jecha jedhamu tokko baay'ee garaa koo na dhukkubsu tokko jira. "Waaqayyo siif haa kennu" jedhu. "Waaqayyo siif haa kennu" jedhama. Baay'ee akkas jedhu. Waaqayyo anatti erge, sitti erge jechaadha, akka ati kennituufiif malee har'a Waaqayyo waaqarraa gadi bu'ee miti namicha sanaaf kan kennu. Waaqayyo nu haa gargaaru. Eeyyee. Yeroo baay'ee keessumaa namoota mana Waaqayyoo keessa tajaajilan. Waan dadhaban, maatiin isaaniis waan nyaatan, waan dhugan, waan barbaachisu nutti hin fakkaatu. Keessumaa nuyi tajaajiltoonni yookiin immoo roobootii nutti fakkaatu, namoota qilleensaan yookiin immoo maashinii biraatii waan hojjetan. Namni badaa qaawwaa waliin ilaalu. Waaqayyo nu haa gargaaru, ija keenya banannee ilaaluu akka dandeenyu. Mootota isaa duraa boqonnaa 19 lakkoofsa 13 4 yoo ilaallu akkas jedha. Eeliyaas yeroo kana dhagayetti wayyaa isaa fuula isaa fuulatti haguuggatee gadi ba'ee balbala holqichaa dura ni dhaabbate. Kunoo sagaleen, "Yaa Eeliyaas, asii maal hojjetta?" jedhu ni dhagaye. Inni immoo deebisee, "Sabni Israa'el kakuu siif galan dhiisanii, iddoo aarsaa kee diiganii, raajota kees billaadhaan waan fixaniif, si Waaqayyo gooftaa maccaaf baay'ee nan hinaafan ture. Raajota kee keessaa anuma duwwaa tafe, anuma iyyuu immoo ajjeesuu ni barbaadu," jedhe. Amma gaa waan hundumtuu gaa guyyaa 40 deemee tullicharra ga'eera. Achitti gaa Waaqayyo, "Yaa Eeliyaas, asii maal hojjettaa?" jedha. Waaqayyo yeroo kana gaafatu waa'ee jireenya hafuura isaatii gaafata malee waa'ee iddoo jiraatee miti. Iddoo isaa, iddoo physical miti. Maaltu akkas gadi si buusee jedhe. Gadi nyaachisee jabeesse booddee maaliitu akkas si godhe jedhe. Rakkoon isa quunname iddoo kanatti argina, obboloottan. Eeyyee, ana duwwaatu hafe jedhe. Garuu inni duwwaan hin hafne jiru, akkuma Waaqayyo deebisetti dubbate. Garuu wanti guddaan rakkoon isaa maal ture? Baay'ee inaafa mana Waaqayyootiif. Waan hundumaa waan kophaa isaa hojjechuudhaaf deemu natti fakkaata iddoo kanatti. Maaliif, akkuma inni jedhe, "Ana malee namni hin jiruu" jedhe. Yeroo tokko tokko waan hundumaa ofii keenyaaf hojjechuudhaaf maana jaalala Waaqayyoo qabaanne malee, garuu yerootti humni keenya dhumu jira. Yerootti abdii kutannee mucucaannu jira. Hammam Waaqayyo dhimma nutti haa ba'u, hammam meeshaa Waaqayyoo haa taanu, hammam Waaqayyo nuna hojjetu, kophaa wanti hojjetamu hin jiru jechaadha. Namni hojii mana Waaqayyoo hojjechuutiif namni baay'ee barbaachisaadha. Hin beeku gaa, raajonni akka jiran warrumti, fakkeenyaaf Obdiyaan raajota 100 akka hambisee ni himata, Mootota isa duraa boqonnaa 18 lakkoofsa 13 kaasnee yoo dubbisne. Eeliyaasumatti himeera. Namu raajota jarri Izaabel sun raajota baay'ee ajjeestee fixxeetti, haa ta'u malee garuu ani nama raajota 100 50 50n holqa keessa dhossee achitti isaan nyaachisaan ture jedhee Eeliyaasuma kanatti himeera. Amma garuu anuma duwwaadha jedha Eeliyaas iddoo kanatti. Waaqayyos yeroo deebiseetti dubbatu, akkuma isin beektani, ani asumaayyuuti 7,000 qaba jedha. Namni yeroo hojii hojjetu, keessumaa mana Waaqayyoo keessa namoonni tajaajilan, boqonnaa hin fudhatan taanaan yookiin immoo itti gaafatamummaallee nama biraatiif hin hiran taanaan, dhaqanii dhaqanii yeroo itti humni isaanii dhume mana Waaqayyoo keessaa dhiibamanii ba'aman yookiin immoo akkuma Eliyaas kana du'a kadhatan jiraachuu danda'a. Waaqayyo nu haa gargaaru. Waaqayyo akkuma jedheeni, saba Israa'el keessaa jilba isaaniitiin jilbeenfatanii Ba'aaliif kan hin saganne, afaan isaaniitiin kan isa hin dhungatin namoota 7,000 guutuun hambifadheera jedhe Waaqayyo. Eliyaas, maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Kanaaf egaa ati amma rakkoon kee namatu hin jiru utuu hin ta'in, ati nama wajjiniin warra tarii gaa hin beekne ta'uu danda'a. Isa Waaqayyotu beeka gaa, asirratti nuuf hin barreeffamne. Achii booddee dhagaa Waaqayyooti nama akka Elsaayiin kaaseef. Elsaa'i immoo akkuma beennu tajaajila Eeliyaasiin itti fufee akka hojjechaa ture. Isaayyaas boqonnaa 26 lakkoofsa 3 irratti isa garaansaa cimsee si amanatu, isa garaansaa cimsee si amanatu, sababii inni sittuuf kennuuf ati nagaa guutuudhaan ni eegda. Dubbichi Waaqayyo wajjiniin adeemuu akka dandeenyu Waaqayyo nu haa gargaaru. Hammam jabaa yoo taane humna keenyaan dhaabbachuu hin dandeenyu jechaadha yoo Waaqayyo nu dhaabe malee. Furmaata argatee jechaadha. Amma isaan kophaa kooti jedhu Waaqayyo Elsaa'i kennee fi achi booddee egaa. Asuma egaa walumaa galatti maal nutti agarsiisa sagaleen Waaqayyoo kuni? Hojiin mana Waaqayyoo kophaa hojjetamuu akka hin dandeenye, namni akka nama barbaachisu, hammam Waaqayyoo namatti namaan hojjete iyyuu garuu namni boqochuun barbaachisaa. Namni boqonnaa barbaachisa. Namni boqonnaa malee hojii Waaqayyoo, even boqonnaan jedha ijoollee Waaqayyoo, boqonnaan waaqeffannaadha jedha. Kanaaf mitire Waaqayyoo guyyaa 6 hojjetee guyyaa 7ffaa irratti iyyuu kan boqote namni boqochuu qaba. Yoo boqochuu baate humna barbaachisaa tajaajiluudhaaf, waan hundumaa gochuuti jaallachuuf, Waaqayyumaan jaallachuuf humna nama barbaachisa obboleessa koo. Waaqayyo nu haa gargaaru. Ibroota boqonnaa 3 lakkoofsa 13 irratti akkas jedha. Garuu isin keessaa namni tokkollee gowwoomsaa cubbuutiin mata jabeeyyii akka hin taanetti guyyaan har'aa inni nuyi sagalee Waaqayyootti dhageenyu utuu hin darbin guyyuma guyyaatti wal jajjabeessaa jedha. Wal jajjabeessuun baay'ee barbaachisaadha. Keessumaa namoonni Waaqayyoo akka carraa ta'ee egaa nu illee iddoo kanatti badaayyuu waldaa guddaa miti. Namoonni waliin kadhachuun baay'ee barbaachisaadha. Namni tokko rakkoo isaa waldaa guddaa tokkotti baasee himachuu hin danda'u. Haa ta'u malee garuu gurmuu nama lama sadii ta'ee yeroo Waaqayyoo wajjin walitti dhufeenya namni yeroo qabaatu, inni yeroo inni tokko kufee inni tokkoon kaasa jechaadha. Haa ta'u malee garuu matuma mataa keenyatti kophaa kophaa keenya fiigaa turree torbanitti al tokko mana Waaqayyoo keessatti yoo wal argina ta'e, amma waa hundumti keenya iddoo kanatti warri argamnu kun amma ba'aa baay'ee baannee dhufne. Ba'aa walii keenyaa garuu nu hin beeknu, Waaqayyotu beeka. Haa ta'u malee garuu nama lama sadii taanee yeroo yeroo walitti dhufnee wal duukaa Waaqayyoo fuulduratti dhiyaanna yoo ta'e, inni tokko yoo laafe inni tokko isa jabeessa jechaadha. Isa kana sagalee Waaqayyoo kun Ibroota boqonnaa 3 lakkoofsa 13dha iddoo nama dubbise kun. Har'a inni nuyi sagalee Waaqayyoo itti dhageenyu utuu hin darbin guyyuma guyyaatti wal jajjabeessaa jedha. Waaqayyo namni uumamumaa keenya irraa kaasee Waaqayyo nama kophaatiif nu uume. Namni kophaa ta'uun gaarii miti jedha. Fooniinis hafuuraanis. Keessumaa jireenyi hafuuraa immoo kophaatti namni jabaachuu hin danda'u. Yoo wal jajjabeesse malee, yoo ba'aa walii baalii baate malee, yoo karaa Waaqayyoo irratti wal eege malee. Maaliif yeroo tokko tokko tuma waan karaa Waaqayyoo irra jirru nutti fakkaatu yeroo itti garaa Waaqayyoo irraa kaannu jira. Yeroo sana obboleessi nutti siqu, obboleettiin nutti siqtu lakki, karaan kee kun sirrii miti, deebi'i nuun hin jettu taanaan karaa sirrii taaneeti akkuma warra Ba'aalii waaqessan sana taanaa jecha. Waaqayyoon waa gargaaru. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos illee yeroo itti namoota 70 sana erge, boqonnaa 10 Luqaas boqonnaa 10 lakkoofsa 1 irratti namoota lama lamaan erge tajaajilaaf. Akkas jedha Luqaas boqonnaa 10 lakkoofsa 1 irraa. Kana booddee immoo gooftichi kan biraa namoota 72 mul'inatti hojiidhaaf kenne, gara mandaraa fi iddoo inni ufii dhaquuf jiru hundumaatti lama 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 lamaan uf duraa isaan erge jedha. Lama lamaan. Namni tokko nama lamarraa adda jecha. Kanaaf ijoollee Waaqayyoo wal jajjabeessuu, waliin kadhachuu, waliif kadhachuu. Karaa Waaqayyoo irratti wal eeguun akkasitti danda'ama malee, obboloottan koo, waldaa keessatti maalummaa keenya hin beeknu, Waaqayyo duwwaatu nu beeka malee. Kun baay'ee barbaachisaadha. Egaa namoota wajjin taanu kanallee filachuun baay'ee barbaachisaadha. Obboloottan kun, namootuma hundumaatu mana Waaqayyoo keessatti nama eega miti. Namoonni baay'een hiriyaa ta'anii nutti siqanii mana Waaqayyoo keessaa nu fuudhanii ba'uu danda'u. Inni kunis duraattis baay'ee of eeggachuu qabna jechaadha. Namuma argine duwwaa duukaa buuna miti. Namuma maaliif hiriyaan baay'ee nama beektu, hiriyaan akkuma jecha aadaa keenyaatti iyyuuti saanii horii harree keessa oolte illee jedha miti Oromoon. Akkuma sana jecha, namni gaara, namni ogeessa wajjin oole ogeessa ta'a, namni gowwaa wajjin oole gowwaa ta'a jedha sagaleen Waaqayyoos. Namoota bagadhaa jechuu miti, garuu namoonni nuun dhiibbaa nurratti geessisanii karaa Waaqayyoorraa akka nu kaachifne of eeggachuu qabna jechaadha. Nama tokko waan jaallannuuf waan inni jedhu, waan inni dubbatu, waan inni godhu hundumaa irratti hirmaachuun sirrii miti. Nama hin jaallanna, eenyu, diina keessa nu jaalladhaa jedha sagaleen Waaqayyoo. Haa ta'u malee garuu luugama isaatti gochuun baay'ee barbaachisaadha. Amma eessaatti nama tokko wajjin deemuu akka qabu. Gaafa inni ulfina Waaqayyoo irratti iddootti bu'uu sana biraan na ga'u, lakki, karaan koo asiin malee isa kanaan miti jennee irraa deemuu qabna. Kanaaf egaa Qorontoos isa duraa boqonnaa 5 lakkoofsa 11 amma 15tti maal jedhaa? Wanti ani isiniif caafedha, Phaawulostu warra Qorontosiif barreessa asirratti, boqonnaa isa duraa, Qorontos isa duraa boqonnaa 5 lakkoofsa 11tti amma 15tti, wanti ani isiniif caafe ani amaneera jedhee nama halalummaatti jiraatu yookiis nama sassatu yookiis nama waaqayyo tolfamaaf sagadu yookiis nama machaa'u yookiis nama nama saamu wajjin walitti hin dhiyaatina. Isaan wajjin illee hin nyaatinaa kan jedhu ture. Namoota waldaa kiristaanaa keessaa hin jirretti faraduu hojii kootii ree? Warra waldaa kiristaanaa keessa jiranitti immoo isin hin faraddanii ree jedha. Asirratti Phaawulos eenyuun barreessaa? Warra amanneerra jedhaniif. Akkuma sila dubbadhe, namni amala hin taane gadhee qabu nama isa amala gaarii qabu balleessaa jechaadha. Karaa Waaqayyoo irra adeemuun nama nu barbaachisa jedheera. Haa ta'u garuu waliin nama nuyi wajjin adeemnu, nama nuyi wajjin kadhannu, nama nuyi sagalee Waaqayyoo wajjin qo'annu suni nama jireenya nama Waaqayyoof of kenne ta'uu qaba jechuudha. Nama Waaqayyoo wajjin karaa Waaqayyoo irratti nu jabeessu malee, warri amma ani dubbise kuni namoota akkasii wajjin hiriyaa taanee yookiin immoo sagalee Waaqayyoo qo'anna, hin dubbisna yookiin immoo hin kadhanna yoo jenne, karaa Waaqayyoo irraa nu kaachisu jechuudha. Waaqayyo nu haa gargaaru. Isa dhageenyetti immoo jiraachuu akka dandeenyu gooftaan ayyaana isaa nuuf haa baay'isu kaan.